بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Daawwattoota keenya kabajamtootaa fi jaalatamtoota keenya, gabaabatti hadiisa gabaabaa tokkoon isin waliin har'a qoodee lubbuu tiyyaa fi isinillee yaadachiisa jeeti insha Allah. Hadiisni kuni hadiisa gartee yoo itti dalagannee, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa yoo nuti haala kanarratti gartee kan jiraannu taate, haala kana kan hordofnu taate, hulaa jannataa saddeettanurraahuu Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa hulaa saddeettanirraa tan feene Rabbiin nuu banee tan feene keessaa filannee seenne jechuudha. Subhaanallah, mee laalagaa, hojiin isii yoo laalte immoo hojuma xiqqoo takka immoo Rabbiin garuu immoo subhaanahu wa ta'aalaa rahmata isaatiin, gara laafina isaatiin gartee Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa nama hojii akkanaa dalage jee Rasuuli sallallahu alaihi wasallam, Rabbiin hulaa saddeettan jannataa hunda Rabbiin banaafi jaabar. Subhaanallah, Allahu akbar. Maal godhuu qabda duba gaati? Hulaa jannataa saddeettan irraa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa qulfii jannataa san Rabbiin banee si laaffisee gartee jannata san seenuudhaaf maal godhuu qabda? وعن عمر رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. صلوات بوسا كما ربي رتي. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. ما منكم من احد، جي رسول صلى الله عليه وسلم، ما منكم من احد، tokkoon keessa waa hin taane jee، يتوضأ، ka wudu'atu hin taane jee. Gartee isinirraa tokkoon keessan ka wudu'atu hin taane, wudu'atee too jechuu bar. Namni tokko isinirraa yoo wudu'ate jechuu bar. Dubbiin gabaabatti mee dubbuma laaftuu tana laala. Dubbuma laaftuu tanaatu bar hulaa jannataa saddeettanuu sii banaa yaa Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Bar waan laaftuu bar suutumatti jannata nunee xurraahi bar. Subhaanallah. ما منكم، isinirraa gartee mu'mintoota irraa jaabarroo isinii لا إله إلا الله ja'urraa، من أحد، tokkoo keessanirraa hin taane je taheetoo jechuu bar. يتوضأ، yoo namni sun wudu'ate ja Rasuulli alayhi salaatu wasalaam، فيسبغ الوضوء، namni sun yoo wudu'a ka guuttatu ta'e ja Rasuulli, haala ka guuttatu ta'een yoo namtichi sun wudu'a isaa kana gubbarraa ilaa jalatti akka gaaritti tolfatee, istanjaas godhee xaarfatee jechuu, eegas booda wudu'a isaa kana tolfatee akka shari'aan tartiiba nu gootetti ganaati dura dhiixee ogguu sadi feet ogguu takka, eegas booda afaan kana lulluyxee, eegas booda funyaanii fi afaan kana walumaan gartee bishaan itti ol fudhatta. Gartee ganaa takkumaan harkuma takkaanii ganuma takkaanii ol fudhattee harka bitaatiin afaanii fi funyaan kee lulluqataa jechuudha. Eegas booda fuula ogguu sadi, eegas booda harka kee kana ogguu sadi ilaa gartee ciqiletti mirgaa dura ka mirgaati, eegas booda ka bitaati ogguu sadi sadi jechuudha. Eegas booda mataa kee kana akkana laal deddeemtee ol deebitee takka, eegas booda gurra kana laal akkasi keessa na xagaaboo keessa na akkasitti gubbaan riixee deebiste. Eegas booda miila kee kana ilaa gartee hoomee teetitti, ilaa gartee kiyyoo teetitti, takka takka kiyyoo jennaan takka immoo hoomee jennaan hogguu sadi sadi akkasi dhiixee, eegas booda gaa namni je'e jaabar فيسبغ الوضوء، namni wudu'atee akkasitti jira Rasuulli sallallahu alaihi wasallam, wudu'a kana guuttatee، ثم، eega wudu'atee booda tartiiba akkasii eeggattee guututti wudu'atte، يقول، yoo jette jaa namni je'e, eega wudu'atee fixatee booda namni je'e Rasuulli alayhi salatu wasalam، أشهد أن لا إله إلا الله، Rabbiin haqaan gabbaramaa tahe tokko qofaa ka biraa hin jiru ragaan bahaa namni je'e takka، وحده، Rabbiin kobuma isaati, obboleessan qabu, ilma hin qabu, haadha hin qabu, abbaan qabu, tokko kophaa kopheeffamaa zalaalam aalam ta'e duriis ammaas jechuu isuma isa. لا شريك له، kan waahela hin qabne, kan saahiba hin qabne, kan shariika hin qabne namni je. وأشهد، ammaas ragaan baha takkaaniin beeka namni je، أن محمدا، Nabi Muhammad، عبده، gabricha Rabbiiti، ورسوله، akkasumatti ergamaa Rabbiiti namni je. Ammallee ani ragaan baha Nabi Muhammad, namni Muhammad jedhamu sun gabricha Rabbi akka ta'e, akka inni malaayikaa hin tahin, akka inni Rabbi hin tahin, gabricha Rabbi akka ta'e ragaan baha, akkasumatti ergamaa Rabbi akka ta'e ragaan baha namni je. Eegas. Namni tana je'e wudu'atee illaa futihat lahu abwaabul janna. Isaaf banamtu malee hin taane yaa huloowwan jannataa saddeettanuu jechuu. Allahu akbar. Allahu akbar. Aboo wallaafaadha aboo. Hulaan jannataa saddeettanuu sii banamtu malee hin taane jaa warra Rabbiin Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Namni gartee wudu'atee wudu'a isaa kana guuttatee akka shari'aan islaamaa karaa nu gootetti namni wudu'ate. Eega wudu'atee fixatee booda namni ashhadu an laa ilaaha illa Allahu wahdahu laa shariika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuuluh namni haganuma je'e illaa futihat lahu abwaabul janna hulawwan jannataa saddeettanuu isaaf banamtu malee hin taaneya. Allahu akbar. Aboo wallaaftuudha tun. Aboo hoggayyuu wudu'aan taa'e. Hoggayyuu wudu'a irra jiraadhu. Namni muuminaa nama hoggayyuu wudu'atu. Ha? Nama hoggayyuu gartee najaasa irra jiraatu miti. Yoo janaabdaa qabaattes qaama dhiqadhu. Malaayikaan sirraa qaanfatte obboleessoo maal taate? Akhi malaayikaan gamanaa fi gamanaa sirra teessisii xaaran teen akkas sirra taa'uun sunuu gaarii miti. Wudu'adhu manaa ba'i. Wudu'adhu rafi. Gizee hirribaa kaatus ka'ii dhiqadhu wudu'adhu salaati. Ha? Dalagaa gizee seentus wudu'adhu teem. Wuduuni gizee sirraa cabe hunda ati deemi wudu'adhu dilii sirraa bu'a. Wuduuni ati fuula dhiixu dilii fuulaa ta ijaan ati waa laalte sirraa buusti. Wuduuni ati afaan lulluqattu fi funyaani dilii fi gartee hamtuu ati afaaniin dubbattee fi arrabaan dubbattee fi funyaaniin afuunfatte hunda sirraa dhiite. Laal qaama akkasitti bishaaniin wudu'a kanaan xaharsitee ashhadu an laa ilaaha illallah jettee keessa keetis akkasitti xaharsinaan bar aboo qulqullooytee bar. Eegas booda riwaayaa garii garii keessatti yaa Rabbi na taasisi warra gartee toobate araarama kee barbaada gartee yaa Rabbi gama kee deebi'e irraa na taasisi. Warra ammas yaa Rabbi warra qulqullina kee barbaadu irraa na taasisi. Allahumma ja'alni min at-tawwabin wa ja'alani min al-mutatahhirin. Akkanallee namni ziyaadaadha. Inshallah warri jecha mahayyii kanarraa waa himus numa jijjiraa ati numa jee du'aidha inshallah. Garuu immoo hin dagatin laal isiinuu laaftu mee na jalaa jee mee na jalaa jee namni gaarraa as keessa jirtan du'aayii tana hin qabatin abadan viidiyoo kana irra deddeebi'uu hin lakkisna yoo du'aayii kana qabachuu dadhabdan irra deddeebi'a barreeffadha kana bar waan salaata hunda keessattuu jettuu bar hogguu azaana hunda jettuu bar أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله هجنوا ملال namni wudu'atee wudu'a fixee hagana jee bar rasuulli alayhi salaatu wasalaam hulaan jannataa saddeettanuu isaaf banamtuudha yaa ta kees ta fedhuu keessaa filatee sanaa jechuu bar gabaabatti laa ilaaha illallah hadiisa kana fi sahihi aljaami' imaamu albaani illeen sahahahu sahiha jeen hadiisa kana namni gabaase akhrajahu muslim wa tirmidhi gartee muslim imaamu muslimii fi tirmiziitu hadiisa kana nu gabaase. Imaamu Albaanilleen kitaaba Sahiha Aljaamii keessatti hadiisa kana sahiha je'een hadiisa fayyaadha je'een hadiisa qulqulluu hadiisa fudhatama qabu je'een gartee hadiisa da'iifaa miti. Kanaafuu itti dalagadhaa namni wudu'arra jiraattan hoggayyuu isiniif gaariidha. Wallahi yeroo gargari ani numaa bar wudu'a kana deddeebiitiin godhadhaa'u maaliif dilii tiyya tana akkanarraa dhiqamtu jee akkas godhaa lal. Wudu'a illee osoo qabduu Rasuulli ni jaalata. Wudu'a kana gartee haaromsuu Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Maaliif? Hugguu ati fuula dhiixu dilii ati ijaan gartee tana faa sirraa bu'a. Harka gizee dhiixus dilii harkaan laaqqatte sirraa bu'a. Dilii xixiqqoo gartee taangaa toobaa guddaa barbaaddi. Takka ribaa, takka zinaa, takka farshoo, takka sihirii, takka gartee haqa namaa nyaachuu tun toobaa guddaa sirraa barbaaddi. Dhugaan dilii isaaniirraa buqqaatee haftee dilii xixiqqoo gaa osoo hin beekne gartee ati afaaniin gartee hanjamaa faa goggodhuu waan akkasii osoo hin beekne jiraa miti gaa if dagattee faa zikrii faa irraanfachuu waan adda addaa maalaayaanii faa haasa'uu dilii gartee ijaan laaltu dubartii takka irraanfattee faa asumaan daddaftee osoo irraan garagalii hin laalin dubartii namaatis atis dhiira ija keessa akkasitti hin laalin. Baarakallahu fiik. Wanni akkanaa tun dilii tana sirraa dhidhiixee sirraa bubuusti. Insha Allah Rabbiin nu haa laafisu jabaadhaa. Wudu'a keessan hoggayyuu haaromsaa wudu'a irra jiraadhaa. Hadiisa kana gaa jabeeffadhaa waliif dabarsaa. Namni wudu'atee hoggayyuu zikrii tana godhu ajrii isinilleen itti sharraktan kheyrii san isinilleen qoodarraa fudhattan. Guyyaa qiyaamaallee jee fadliin nama gartee wudu'aturraa Rasuulli alayhi salaatu wasalaam yoo odeessu laa ilaaha illallah hadiisa kana isin odeesseetiin mee irraa bu'a. Hadiisa ajaa'ibaa tokko hadiisa ajaa'ibaa. Hadiisni kun maal jaaseeti obboleessoo? Laa ilaaha illallah. Bar waan ajaa'ibaa gabroottan Rabbii kun guyyaa qiyaamaa jaabar Rasuulii sallallahu alaihi wasallam. Inna ummatii ya'tuuna yawma alqiyaamah غرا محجلين من أثر الوضوء فمن استطاع منكم أن يطيل غرته فليفعل. متفق عليه واللفظ للمسلم. حديث قرتي رسولي صلى الله عليه وسلم أبي هريرة إرجما ربي ترى أوديسة إرجمان ربي خجون جي لقيه جي أبي هريرة خن. قال أبي هريرة تجا سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم إرجما ربي خجون لقيه مال خجو إن أمتي بر أمني خيا أمني لا إله إلا الله جي ربي دوم سجا يأتون قيا قياما ندفن جي يوم القيامة قيا قياما غرا محجلين هالا بوكا هالا قرتي تهانين، يعني بوكا جتشونغا هالا أداتو تهانين. أمة برا خيسا أمة قرتي أكا ملتو أمة منافقة في أمة ببدا ربين دوغومسين ربي تشركي هندرا أدام بكما نورات الرئيفة جا بربو. لا إله إلا الله. Wuduuni ati wudu'attu kun guyyaa qiyaamaa si ibsa. Guyyaa gartee dachiin nama dukkaneetu san Rabbiin subhaanahu wa ta'ala malaa'ikaan Rabbii tun ummata badaa san keessaa ummanni ati gaggaariin Rabbiif sujuuduu ture, wudu'achuu ture, wuduu isaa kana haroonfachuu ture, Rabbii isaa gabbaruu ture, fuula babbareedaa ifuun iffan ummata san keessaa jaabar. Muhajjaliin jechuun muxeeffamo akka gartee fardi takka horiin tokko yoo gartee qaama isaa guddaa kana keessa bakka adii adii, amma fakkeenyaaf fardi gargarii eegee adii faa qaba. Gama mahayyii eegee kanaati adii faadha. Ni beekta farda kee addaan tahuu yoo fakkeenyaaf farda biraatii walitti makame faa takka matarra faa addaatu qaamni isaa addaatu. Muhajjaliin jechuun akkasitti addeeffamanii qaamni isaanii kana keessa fuulli kee akkasitti ifa, harki kee akkasitti ifa, funyaan kee kun, arrabni kee kun, afaan kee kun, rifeensi kee kun, gurri kee kun, miilli ilaa home bakki. Hadiisa kana gartee maal jee mahayyirratti namni numaa wuduu isaa kana dheereeffachuu barbaade, qaamni isaa akka ifuuf yoo barbaade, guyyaa qiyaamaa haa inumaa ilaa dheereeffatu. Yoo ilaa ciqilee taate ciqileerraa ilaa asii faa wudu'adhu, gartee miila kee ilaa jilbaa faa. Garuu abbaan ja'amee rasuulaatu ja'amee oo rasuulaatu je'emoo kana raawwinni shakkan ja'anii, garuu immoo gabaabatti ida'annuma yoo barbaadde malee rasuularraa jechisuun hin sabanne jechaa jira. Ida dheereeffadhaa jechuun ati akkuma baratteetti godhi ilaa ciqilee jechuu. Jechi gartee namni dheereeffachuu barbaadu jiru sani jecha sahaabaatii itti dabalamee malee jecha rasuulaa miti jaan. Garuu immoo ati akkuma sirraa barbaadamutti guuttadhu. Baarakallahu fiikum. Aboo kana gaa obboleen islaamaa hadiisa kana walii dabarsa, ittillee dagalagadhaa tarraa mahayyii lal. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. نمني هاجنا جئ إيجا ودؤتي بودا هولان جنتا سديتنو إساف بنمتي جي رسول عليه الصلاة والسلام. إتي بولا إتي فتونا خيري تنأتي هجيو هدوء الرجراتلو دد في هجو هدوء نسرع أبي هدوء الرجراتلو يو دوتي اللي حال بريد عليه إن شاء الله. هجو رفتوس هدوء رفي هجو ربا خاتس هدوء دلقا جزيدين هدوء bakka hundattuu dura jiraadhu. Baarakallahu fiikum, jazaakumullahu khairal jazaa. Hadiisa kana du'aa'ii tana haffazaa, hadiisa kanallee haffazaa, waliifillee dabarsaa. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Nageenyaa jiraadha.